angaruu kana ajaa'ibsiisi waa'uma namicha kana akkamittiin akka beekaan ajaa'ibsiisi gala hin godhu wajeetiin itti kakadham niin beekaa way galaanaa miti abiyyi ganaa jaartiin isaa yoo jala sukkite galfachuu hin danda'u si gala jaartiin isaa yoo galaana dur kutee deebisuu dhiisi yoo inni gana galaana Itoophiyaa deebisuu dhiisi jaartiin isaa jala sukkite inni galfate sheekhanaan hin jinsi gala amma waan haaraa isinii qabannee dhufne akkuma beekamu amma dura waa'ee galaana kana gartee ni kijiba namichi buufaadha nagahuma gartee oggii khiniina dhuge gartee khiniinni kun wanta miirasaa kana ol kaasa si gale amma nama farshoo faa dhugum beeytanii farshoo faa jimaa faa oggii qamaw namni bar fooqii tana jaara si gale khiniinni kun rifee mataa isaa buqqee kana walit deebiseeti si gale disorder godha wanti kun gartee order khara biroo kennu khara galaanaa kennu khara shimallis faacha kuchisa hoggiin shimallis arrabsa hoggiin kaabinee arrabsa hoggiin waan birooti dubbateeti ama fakkeenyaaf dhihoo maal godhe dubbii dirre dhawaa san maal godhe namichi walqaayit gaafate namichi walqaayit gaafannaan already sammuun isaa disorderiidhaami si galee sammuun baqaytee jirti waan dirre dhawaa duru dhufee jechuun waan dirre dhawaa gaafatan seesi inni dirre dhawaa raasa si galee soo saniifu namichi mataan disorderi hoggii khiniina kana hedduu fudhate khiniina kana fudhate dhufu hoggii dhufu khiniina kana hoggii hedduu fudhate mataan akkas tahaa jechuudha soo saniifu garteegaa akkuma beekamu amma dura lafa dhiitee huuy je'ee maraatee qabaa ganna dhiisaa way Itoophiyaa hagare akkami galaana dhabde way meena dhiisaa eeltiraa tana beekamtii isiin arkatte waraqaan takka nu bira hin jirtu maaltu beekamtii kenneef mootummaa yeroo sanii fiifu riphee lolaadhaa seeraan hin filamne hayya bada booda warri ka jaala khiyya Ahmad Jiloo kun najala isa jalaa fuudhanii way galaanni nuu dhufe Sheekhanaa Hussein kiyya galaanni nuu dhufe way amma qurxummii an qurxummuma halluuna ajaa'ibaa kana gartee jaallan kiyya kun fuula keessaan na dhawanii je akkanatti oriyaan gartee siyalee asgeen bir namni duru halluuna kana hunda hunni nama wallolee jira jam finfinnee tana halluuna waaddiitiin fedhan halluuna bilchaatiin fedhan jedhanii duru halluuna baara diimaa kanarra wallolan janna mazmuuriin galaanoo jettu sun farshoo quuftee siigale aboo hin tahu wanni hundi seeraa fi heera qabdi wanni hundi adeemsa keessa darbamtee dhayxu qabdi wanni kanuma lafaa haatee huuy jettee iyyitee fiddu hin jirtu sigale dubbii galaana guddaa kana dhiisi dubbiin tala takkaatu namni oggii wal fuusisuu deemu intala takka duran ilaallata achi boodanii manguddoo erga isi dubbisa eega isiin marhabba jette sigale manguddoo ergata kunuu garate proosisa keessa darbamu qaba sigale intaluma takka wajjii bultii jaaruuf gurbaa tokko wajjii bultii jaaruuf proosisa keessa darbamu jira yaa maraataa keenya akkanuma lafaa haatee gartee beereef duratti akka Sheekhanaa Hussein beera kana ifiin tarriseella beera kana ija keessa laala beerri hujirraa nu ari'a jedhanii harka kana shoo ana maduro waan viidiyoo takkaan isinii waraabee ture yoo yaadattan ta'e inni nu shorti memorii isiniin jee waan yaadattan waanatti hin fakkaattu anumaa isin yaadachiisa paarlamummaan arra galaana fudhanna je'ee akkatti harka shaa godhu kun bakka galaana san dhiifnee guyyaa inni jee yoo harka shaan goone qabadhaanaa ta'an isiniin jechuudha dubbiin tiyya sun dhufte amma galaana je'eeti gartee asii gartee qiyaamaan kaa'ee girgirii kaa'ee miitirkishoon itti baatee wuy jee baxaabbaxamee eeltiraa hunda iyyisiise amma kunoo addunyaa guutuu jala akka ijoollee xixiqqootti huccuu yaafatee gangalachuu jira jechuudha gangalachuu jira barnamichi kun nurraa bahee hogii jettan itti qaanfachuu qabdan boona makkanaan nurraa bahee nuti
nama akka Jaawar Mohammed faan nurraa ba'e malee nama kompiitaraan biyya alaa tana taa'ee wayyaanee addunyaan guutuun harkatti kennite zeero deebisisan sanfaan nu keessaa ba'e jennee yoo dhaadanne malee nama akka Marroo Dirribaa ta'aabaa gartee faffacaatee dhumtee daawwit ibsaa dinnichaa qochisiisuu ture tana ziggodhee jaaree woboo arra gartee dirooyinii horachuu qabna jettee mari'achuu jirtu tana uume nama kanaafaan nu keessaa bahee akka taayee danda'afa ka bineensa dura dhaabbatee gartee bineensa sanii likkii jeen akkasii goota akkasii leenca akkasii nu keessaa bahee jettanii yoo dhaadattan irra wayyuu rabbi sodaadhu kana gartee akkanuma galaanoo jee maraata so amma ajandaa kiyyaarra deebuudha akka sheekhanaa Huseenitti beera keessa taa'ee iyyuu ture dubbiin akka inni jeentaanee jechuudha hoggii waraana isaa gamaagamu seennu waraanni ni hunjiru waraana kaan fannoon fitti kaan waboon fitti kaan gartee qawwee gurguratee qote namni adda addaan babahee jira jechuudha namni waluu quban qabu hoggii waraana gamaagamaa naa fidaajuu bar xiyyitiin hunjirtu bar xiyyitii footaati waraanni kumni dhibbii kara seenee humbeeynu hinduune du'ee gabaasni nutti hin galle madaa'ee wallaa nutti hin jirru si gale bar waraanni nu amma ija baasifne hay waraana maaliif oota bar maallayni nuu baankii hin jiru diinaggeen hin jirtu hay abadaboo amma albahe almaa khofoo albaatii guute gaasi gale amma qiyaamaan isa qaban yaa rabbi beera keessa taa'e lallabe isaayyaasii natti aare wayyaa rabbii kiyya isa na kaayyette amma keetti gallakkisee maayikoo ruubiyoo dawwalee jechuudha si gale maayikoo ruubiyoo dawwalee jechuudha maayikoo ruubiyootti hoggii dawwalu maayikoo ruubiyoo yaa obboleessoo jeen mee maaltu si amanee waan ati jettu fuudhee isaayyaasi dhaqee walitti si araarsaa jeen si gale isaayyaasi waliin na araarsi eeltiraa waliin na araarsi ollaa kiyya waliin na araarsi way isaatu kan na jaaree isaatu gartee wayyaanee na hojii cabse isaan maarree naa godhe isaan miixirqishoo naa godhe si gale yaaboo rabbii ji'iitii isaayyaasii waliin na fide yaaboo ati mataan kee disordariidha si gale yoo arra waa namaan jettee namni dhaqee waan san dubbate boruu waan biroo dalayda nu dabri jetteen Ameerikaa itti gallakkisee qaallitti Ingilizii dhaqee si gale qaallittiin Ingilizii same thing maaltu si wajji dubbata mee maaltu si dhagahee maaltu si amane waa meeqa nuun jettee waa meeqa gante wabo wajji araarami jenneeti gartee ammaan araaramee fixee azdeebe jettee gargaarsa fudhattee kuttee maallaqa dirooyiniin bittee nama fixu jirta mee maaltu si amanaa miti nu dabri janiin UN waraqaa barreessee UN waraqaa barreesse UN tokki waraqaa barreessu UN nu dabri jetteen achi William Ruto jaldaqee kufee jechuudha Kenya jala dhaqee kufee rabbii ji Isaayyaas abooga naafi ati ollalle an harka waasin darbu si gale an harka waasin darbu dubbii teetillee amane an dubbii tee xayyaara gartee Keenyaan pirezidaantii juu asii kaasee Isaayyaas biran dhaqu mee jila tokkoon si erga jee jila san ergeefi si gale jila san ergeefi Isaayyaas maal jeeni way dhageeysan isin way an dubbii Isaayyaasii turre na ajaa'ibsiisee dubbii Isaayyaas maal jeeni akkuma gabbee albeesanitti albaatii san arraabu qabaa tanagaa qawwee kurola laal waan hin beeynu ayyoo harkamaa durraanu fuutaa jejan qaallichi albaatii akkana qabeelaa tabuu deemtu tan akkanatti karaa sagaraatiin fiigu jaartiin soddaa irribaa kaatee hawwi ula karaa razzaa wallaaltee jetteetuma harka kana qacamu girraa gootu dullatti ijumatan jennaan si gale bub jennaan fuudhee kutteen albaatiin dullatti albaatiin qaama dhiqattee tan akkattichi laaleeti waan hin beeynu janii ayyoo harkamaa durraanu fuutaa jeen jaartii soddaati si gale waan hin qabee dhaabbadhuun hin beeytu jechuu isaati si gale Isaayyaas way kana jeeni
akkuma gabbaatee beera keessa teessee paarlama irratti albaate. Baharri diimaan keenya jettee akkuma albaate. Eeltiraa walabummaa sii namni mirkaneesse nuti hin beeknu jettee akkuma beera keessa teessee albaate. Akkuma kaadireef kaabinee keessa dhaabbattee albaate. Akkuma Shimallis dhayxee gartee atiis albayi jetteen Shimallisis garba diima irratti gartee irricha godhachuu deemna jee wadalli keetilleen dhuufuu fi albaatiin lafa balleessanitti albaatii san arraabii jeen deebi paarlamuma san irratti namicha Keeniyaatti himee jira waa hunda barreessee takka takkaan itti kennu. Akkuma paarlama irra jette san lakkii baharri keenyaa miti tanagaa dubbiin baharri keenyaa miti ka Itoophiyaa baharri kee Itoophiyaati miti ka Eeltiraati ji walabummaa Eeltiraatis niin kijibe malee ni jirti ji yoo akkas jette qofa kana biyyii fi nuti walii gallu si gale yoo akkas jette qofa medaba sorry. Akkuma albaate sanitti akkuma gartee albaate sanitti arraabii jedhin. Amma gaaganaa paarlamaa yaame abawaan sam gartee kiniina sanin fudhanne guyyaan isinitti iyyesani gaafaan isinit kijibe san kiniinan fudhanne si gale kini mataan kiyyani beeytanii disorderiidha. Bakka takkan taa'u si gale yaa obboleeyyan kiyya baharriin anjeesun gaafas manaa maaniin arke malee lakkii zaayiraan ka Eeltiraatii jii jedhaniin si gale. Yoo akkas ta'uu baatte sin dhiifnu jedhaniin. Lollimma inni duraan kadhachaa loluufiin deema way maaliifiin deema jee dhufe Eeltiraan dhiisuun teessumma. Nuti tanaaf iyyine tanaaf waywaanne humniti tee bakka hin jirtu gaafa lola wayyaanee gartee si cinaa dhaabbanne lukkurraa hanga lubbutti jennee ummata sii kakaafne lolli ati moohattu ganaa ka wayyaanee qofa irraa dhumate lolli abiyyi ka dhiiraa dhaabbatee lolu ka wayyaanetti irraa xumuraa jedhu si gale. Jenneetitti iyyinee dadhabne jechuudha. Arra deema arraabii jeengaa ganaa arraabii gaa deemimma. Amma ganaa hanga gabbaatee ibsa baaftee wanni Eeltiraan jenne wanni ollaa keenyaan jenne dogoggoraa. Kijibniin akkasitti yaa'e sun dogoggoraa. Haga jettutti Eeltiraan abadan jettee kunoo manguddummaa Keeniyaatis Ashafar jettee diddega. Si gale? Namichaatu beeyta muuzaa fi baaqulu kana gartee nama hatee dhufe beeyta qaallichi mancaa qabatee itti dhufe abbaan ooyiruu hoggii qabatee itti dhufuu hattuun hundi jaba baafte hoggii hattuun hundi jaba baaftu yaa obboleessa keenya mancaa kana mataa nurraa murinii jedhaniin hayyee dhiifamaan isinii godha waan hin anjuu godhaa jeen mee wanni nun jettu maali jennaan atiis ka muuza hate hudduu keeyseef kaayii jeen muuza kana ati ka baaqulate baaqul kana adda baqaysiitii baqaqaasaa dheertuu taneef keessa kaayii jeen kana ka muuzaa kun akka qabee kooflee jaansii gale maaliif kofaltamoo jeen yaa wakiyya kun qallaa akkaan godhinumaan godha anka baaqulu kanan beeku kijibni Shimallisilleen gartee Shimallisilleen kijiba namaa kijibinaan jee anduraan uumaa keeysan jiru awwadalaani beeytanii jeellee gartee kijiba saasan Shimallis akka godhenuma godha ankee kanaan hin beeyne yaa sheeyxaanticha keenya sheeyxaanticha dhiiga namaa dhugu si gale sheeyxaanticha keenya ankee kana akka ati godhuu teessu akka ati itti albaatii dila albaatee addunyaa guutuu ajeessite kanatti arraabdee fixuu teessu
an kanaan na yaachisu jira. An kanaan